Harkatte boo jazaakallah. Badhaasa feeta badhaasa. Karameelaa qabda? Boru kootta. Naana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله الراس dhufne obboleeyyan keenya gaafii adda addaa maskiida keessatti gaafannee jirra. Gaafii kunis kan arraan tana ka sahaabotaati. Inshaallah dhiyaadhaa isinis irraa waa bartani. Kara viidiyootti achi deemna. Alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sahaabota nabii keenya sallallahu alaihi wasallam biyya keenyatti hijiraa godhan, ilmi adeera nabii keenya sallallahu alaihi wasallam eenyu maqaan isaa? Isaan keessa ilmi adeera Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Namni dura dursoo amantii Islaamaatiif shahiid ta'e dubartiidha moo dhiira? Eenyu maqaan? Dubartii. Maqaan isii eenyu? Sumayya. Yaa radiyallahu anhu. Harkatte boo jazaakallah. Badhaasa feeta badhaasa. Karameelaa qabda? Boru kootta. Naana. Nama dhiiraa irraa ka amantii Islaamaa dura fudhate eenyu? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Harkatte, baarakallahu fiikum, jazaakallah. Haya Oromoo, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii guyyooti kan nama gaafachaa ooltaa, ati qofaan nama gaafataa miti, ati illeen gaafatamuu qabda. Gaafiin tiyya gaafii hedduun qaba. Takkaffaa, gaafiin duraa, saabaarraa ka yeroo duraatiif minbara keessatti osoo salaachisu jiruu dirame eenyu? Maasha Allah, wallahi gaafii bareedaadha, gaafii nuti hundinuu itti beekuu qabnu. Baarakallahu fiikum, rabbi sirraa jaalatu. Inninis Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu. Maasha Allah. Jazakallah. Harkattee jirta, galatoomii. Gaafii itti aanu gaa hedduudha, ammoo ammaaf sin qabuudhaaf sittiin deebi'a. Marhaba, achuma insha Allah. Hayye, sahaabaa hoggaa innin asiin dhufe sheeyxaanni achiin duraa deemu eenyunni? Sahaabaa. Eh. Umar ibn Khattab. Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Jazakallah. Dhiiraa irraa nama durdursoo amantii Islaamaa fudhate eenyu? Abubakar Siddiq. Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Baarakallahu fiikum, harkatte, jazakallah. Dubartiirraa namni dura dursoo amantii Islaamaa fudhate eenyu? Sahaabaarraa jechuu kiyya. Oh, sahabaarraa. Faaxima. Hin beekne. Hind. Kiyya sa'aatii kana siin qabnu. Biyya naa kan. Biyya naa kan hibboo miti kun. Khadija. Khadija. Beeyte, radiyallahu anha. Jazakallah waan daawwattaniif. Yoo viidiyoo tanarraa waa bartan, bashannantanii irraa waa hubattan, inshaallah follow fi subscribe godhaa, akka viidiyoo biraa goonu hamilee nutti godhaa. Jazakallah, rabbi isinirraa haa jaalatu. Inshaallah share godhaa, obboleeyyan keenya kaan biraas geessaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Biyya naa kan. Biyya naa kan hibboo miti kun. Khadija. Khadija. Beeyte, radiyallahu anha. Jiwaab Allah. Biyya naa kan. Edit hedduu qabda.